Mammaaksa Afaan Oromoo. Yoo wal jabeessan jabduu jalaa bayan. Alaa yookiin agadaa humnatti cabsan malee humnaan hin cabsan jedha Oromoon. Anaatu of mure jedhe mukni muka qottootiin. Bakka arrabni mucucaatetti ulfinni kufa. Arrabni ofii gaaddisa taa'ee abbaa aduu keessa dhaaba jedha Oromoon yommuu mammaaku. Afuuffiin madaa hin fayyisu. Hantuunni osoo sitti afuufuu miila nyaatee si fixa. Yaa marqaa si afuufuun si liqimsuufi jedha Oromoon yommuu mammaaku. Wanti hirira baanee dubbannuuf bilisummaa barbaaduufi jechuudha. Fardi ni maraate jedhe waraabessi ari'ee qabuu dadhabnaan. Gubaa madaa qeerransaa nama harkaa ba'etu beeka jedha Oromoon yommuu mammaaku. Jaldeessi illeettiidhaan maaf akkatti kaatta jennaan taa'ee hudduu quunca'uu jibbeeti jedha mammaaksi Oromoodhaa. Nutis wanti gabrummaa jennuuf bilisummaa barbaanneeti. Jaldeessi illeettiin maaf akkatti kaatta jennaan taa'ee hudduu quunca'uu jibbeetii jette. Eeyyee bilaash taa'uu manna bilaash hojjechuu wayyaa jedha Oromoon yommuu mammaaku. Kanaafuu akka taane taanee falmanneetiin ka'uudha qabna ofirraa kaasuu qabnaan isiniin ja'a. An kan isiniif dubbise obsan tamaami yeroo biroodhaa isinitti deebi'a mammaaksota biroodhaa qabadhe. Galatooma.